Ayan Chupa Magala Finfin Eurofo Bombi Yokan Janmira Dabalati Kutalibia Tigaragara Kiseti Kabajami Olera. Ordofton Yamanta Katoliki, Sayana Chupa, Jesus Christos, Kana Bifa Wata, Sernuta Garagaratin, meet again, Kabajaniro. Akam jurtu kabajam tu tada watu tekenya urduftu tamanta kristana marana kismas kanin katolik kita tanundan baga ayana chupa gofta Yesus Christos ni singe sinin janna udu saati kanaf kabanne ujjin anolana ya disaati. President Sahle Work Zawde baga ayana chupa ni singe jachud an urduftu ta amanti chatin kanne walik abatundumaf ergada barsanirum. President Sahle Work Karafula Twitter Sanitin Ergada Bersanin Ordofto Tamanti Kristana Maran Baga Ayana Chupa Kan Barakanatin Singeja Chudan Hawik Abanib Sanirum Minister Mumme Dr. Abiye Ahmed Ife, President Motumana Noromia, Obo Shimelis Abdisa, Adama General Hospital Tergamutan, Dr. Artist Ali Bra Gafatanirum. Give to Drez Nashtayachos, Dawanafi, Gafi Artist Ali Bra Kanra Tergamanirum. Artist Dr. Ali Bra, Artist Yangafa Dudafi, Safu Gidrafi, Rakoromo Base, Wellusan Ipsu, Dinag Defi Barnota, Jalalafi Siasa Hunda, Wellusan Kule, Gurra Gifatotan Gaun, Ummat Romofi, Sablamotunda Brati, Jalatamut Ajadan. Artist Dr. Ali Bra, Yero Yoasit, Ibesa Mudaterra, Dendamachudaf, Hospital General Adamati, Yalamajrachunisakan Yadetamudam. Dawa tutao de fenno wend mota yana walik abaritini tiro de buno yanni chupa magala finfenne janume da yo kan rufa bombiti hala ho atene kabajame oleram. Manamanta orthodox tawaido topiati ojiga gesan wajra patriarke kesumesi papasi olanan lalaba manine manta orthodoxi godina arsifi gojem baha kulkullu abuna yarid ayani che ware gamni goftani Yesus Christos alanamatif kafale kanitin yada tamud ajadani abuna yarid ayani chupa yana blisa bahu tisi jadaniru manamanta orthodoxi tawaido topia kabaja ayani chach amste kan iti fuftusta ajadaniru Kawalatum katasamron das toalno. Ayana chupara kumoban. Hafura kulkulumban. Jib. Halufi hinafa dabam sifne biya kenyat. Charaki nagenyaf. Tasifamajuru de garun. Tokuman umatafi biya kenyaf. Akka hujenu. Lamile itopia maraf. Erga hafura kenyani dabarsina. Ayana kan gamachu. Baras. Kan nagaya. Nufatasu. Lahulum itopiawan. Manfasai melukto chachin begziavirsim nasalal falan. Baalun, Yedesta, Zumanum Yesalam Yadrigilin. Kavalatum Katasambrun das toalno. Manamanta Orthodox Toido Topiati, Lomnolan and Manamanta Orthodox Dredoafi, Djibouti Kulkulabun Aragawis, Gemesani Tin, Ayanichit, Alinaman again, Jalalafi Araka Dursuk, Abu Kanagar Sutausani Tikavajam Totawa to the Kenya, Sagalinsani Kanjelik Abasam Brage Chudam.
Ada duda fi amantan ummata bura tokum mabiyati ta'u ministeri ada fi sporti kajela marda saimanim. Ministeri che kana kanjadan sirna kabaja yana chupa magala finfinne jan medate rawata mera targamunit am. Mukhtar Abdallah dabala takabam. Ayani chupa bakka hordoftoni fi abbootin amantaa ortodoksii argamanitti magaalaa Finfinnee jaan meedaatti haalaw aateen kabajameeram sirna kabaja ayyaanicharratti ministeri aadaa fi sportii qajeelaa mardaasaa akkasumas hooggantuu biiroo aadaa fi sportii magaalaa Finfinnee dr hiruut kaasaw dabalate aangawoonni olaanoo mootummaa argamaniiru ministeri aadaa fi sportii ergaa bagageessanii sirnicharratti dabarsaniin ayyaanni chupa waltajjii waloo itiyoophiyaanonni aadaa fi duudhaa isaanii addunyaaf itti mul'isanidha jedhaniiru Kibran Ethiopia yetelayu berber saboch rejim zamanatin yasqottaru yetederajju aymanotochna Ethiopian sabota sablamota fi amantawon murid ira lakosisen akasmas biyedu dagari qabdu dabilena mantakunneni fi dudalena dakunnen qamule hawase biyetti keset tergaman walit hidudan irude radaf walina kajiratan tasu keset shura gudda kantabateda Sina dubatti deebine yoo sakattaanu amantaa fi duudhaaleen keenya waloon qabnu lammiileen walii isaanii akka kabajan tokko isa biraaf beekamtii kennuun wal danda'uudhaan waliin jiraachuun biyyoota biroof fakkeenya ta'eera. Hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii fi eegumsa hambaalee magaalaa Finfinnee Dr. Hiruut Kaasaw ayyaanni cuuphaa hiikoo amantaan olitti gamaa turizimiin bu'aan biyyaaf buusu guddaa ta'uu himaniiru. Baaluu kamanfasaawwi turfaatochuu baashaagar. Ayyaanni kun ayyaana amantaa ta'uu irra darbee madda galii waan ta'eef keessummoota keenya miira Itoophiyummaa kaleessan kunuunsuun yeroo biroos kanneen biroo fidanii akka dhufan haala mijeessuu qabna. Gizayaatim leeloochin cammira hundimaxu mangad linkaftillaachaw yigabaal. Ayyaanni cuuphaa ayyaanota Itoophiyaan galmee hambaa dhaabbata barnoota saayinsii fi aadaa addunyaa UNESCO irratti galmeessite keessaa tokko ta'uun ni beekama. Ayyaanni cuuphaa sirna amantiitiin waaqayyoo ilma namaatiif araara gochuu fi abdii horachuu ittiin barsiisedha jedhan barsoonnii fi abboonni amantaa ortodoksii Itoophiyaa sirna ayyaana cuuphaa irratti hirmaatan. Akkaataa barsiisa waaqayyoo namni kamuu nageenyaa fi tokkummaadhaaf dhaabbachuu akka qabu barsoonnii fi abboonni amantii kunneen dhaabanii jiru. Tewodiroos Tolaatu yaada isaanii kenneesse. Mucaa waaqummaa kana. Argachuu kan inni itti danda'u cuuphaa kanaan wanta ta'ee fi harka Yohaannisitti cuubameera. Inni waggaa 30tti kan cuubame. Waggaa 30tti acuubamu iyyuu malee amma garuu cuuphaa sana wanta eebbisee fi kuni yaadannoo waggaa waggaan gooftaan keenya Iyyesuus kiristoosii laga Yordaanositti cuubameera isa jedhu ibsuudhaa fi waggaa waggaadhaan ayyaana kana kabajna. Gooftaan keenya Iyyesuus kiristoos harka qulqulluu Yohaannisitti guyyaa inni cuubame wanta ta'ee fi ayyaanni kun guyyaa hundaarra adda ta'ee guyyaan itti kabajamudha. Waggaa 30 annaa guutu gooftaan keenya Iyyesuus kiristoos lafa kanarra bu'eeti iddoo dhagaan dhagicha jala jirtu xalayaa sana baasuudhaaf achitti cuubame. Xalayaan du'a xalayaan badiinsa kan nu tarsa'edha guyyaanarra. Kanaaf ayyaana garbummaa kan itti baane, ayyaana bilisummaa kan itti baane, ayyaana nageenya kan itti labsiinudha jechaadha ayyaanni kun. Ayyaanni kun ayyaana gabrummaa keessaa baane. Har'as nu gabrummaa keessaa bahuudhaaf Itoophiyaa keenya tokko taane odoo qaamaan addaan hin bahin, odoo qonqaan addaan hin bahin, eenyummaadhaan odoo addaan hin bahin, biyya takka qabna hundi keenya Oromoonis, Amaarris, Tigreenis hunduu tokko taane biyyattii tan akka guddisnu keessattuu ayyaanni kun ayyaana badheetti bahanii ayyaana kabajamu. Ayyaanni badhee kun immoo akka turizimiittis faayidaa guddaa qaba. Dura duukaboonni kiristoos seera isaan tumaniin kan kabajamaa jiru jechuudha. Kanaaf tokkummaan kan fidudha. Nageenyi kan fidudha. Maaliif cuuphaadhaan nageenyi dhufeera? Waaqayyoof namni tokko akka ta'u taasiseera. Cuuphaadhaaf immoo namootni
qoqodamani tokko kanittiin ta'anidha. Amantiin adda ta'uu hin danda'u. Garuu namummaadhaan tokko kanittiin ta'an kan of hubachuu danda'anidha jechuudha. Matsaafa qulqulluu ilaallatteet, of tiksiteet, of eegdeet nama nagaa ta'uu na barbaachisa malee ani amantaa kana wayyaa kana uffadhee wayyaa nageenya uffadheetani waan hin tana nan labsa garaa kootti waan ta'e waaqni na gaafata. Kanaaf warra nu keessa jiratanis warra dogoggoranii nama dogoggorsiisanii wangeela fakkaachisanii namoota walitti buusuu deemani dhaabbadha Kiristoos kan nu barsiifne. Nun fakkeenya waaqaatiin kan uumamnedha jedhee akka hin of ilaalu akka taasisuudhaaf kun kan dhufe. Kanaaf waaqayyo addunyaan tokko akka ta'uuf kan inni dhufe qoqqoodummaan akka hin deemneefi giddu galeessa ta'eeti kan dhufe. Ammas immoo cuuphaan kun hundumaaf giddu galeessa. Maaliif kana giddu galeessa taasifatte addunyaa guutuu irratti tokkummaa ibsite, addunyaa guutuu irratti nageenya ibsite. Akkasumaan wal dhiibuun siyaasa keessa galleeti namoota waan beeknes oofuun hin barbaachisu. Karaaf nuti nama waaqa ta'uu nu barbaachisa. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa inni nagaa labsi malee hamaan labsine. Muslima keessas yoo deemte nagaatu labsama. Pirootestaantis Ortodoksiin kunis nagaatu labsa. Garuu kana faallammoo irra deeman nu keessa jiru. Biyyi keenyas biyya nagaa, biyya badhaadhinaa, biyya tokkummaa akka taatu hawwii koon ibsa. Magaabee Addis Xilahuun Kabbadaa yaada nuu kennitaniif guddaa galatoomaan isiniin jedha. Daawwattoota riipoortera keenyatti yeroo tola kaleessa yeroo ayyaanni kataraa kabajamus akkasumas ganama har'aas achitti argamuudhaan waliigalatti ayyaanni cuuphaa jaanmeedaatti kabajame maal fakkaata kan jedhu daawwachaa tureera. Haalota achi turan akka taanuun nu daawwachiisa. Ayyaanni cuuphaa mallattoo fayyinaa ta'ee keessumayyuu immoo ayyaanni cuuphaa hordoftoota amantaa kiristaanota warra ortodoksii biratti bal'inaan kabajamuun beekamu. Egaa guyyaa jala bultiisaatirraa guyyaa kaleessa ayyaana kataraatirraa jalqabee haga guyyaa sirna cuuphaa irratti haala waliigalaatiin haala yookaan immoo sirna ho'aa ta'een kabajamee jira. Ayyaanni kun Finfinnee Asurufa Boombii yookaan naannoo Ajaan Meedaatti bakka hordoftoonni amantichaa kumaatamaan lakkaa'amanitti sirnoota duudhaa amantichaa faarfannaa fi lallaba dabalatee kadhannaadhaan sirnoota adda addaatiin kabajamee darbee jira jechuudha. Egaan ayyaanni kun akkuma maqaa isaatti ayyaana araaraa ta'uu isaatiin namoonni iddoo kanatti argaman fakkeenyummaa amantichi gaafatu qabachuudhaan ayyaanicha ayyaaneffachuu biyya keenya keessattis jiru jireenya idilee jiraannu keessattis ayyaanicha mallattoo ayyaanicha kan ta'e sana fakkeenyummaa sana hordofuudhaan jiraachuu akka qabanidha. Namootni nuti sirna ayyaana kanarratti dubbisnes kan nutti himan jechuudha. Egaan ayyaanni cuuphaa ayyaana amantaa qofa otoo hin taane ayyaana bartee fi barsiifata aadaa hawaasichaa keessattis makamuudhaan aadaa fi yookaan immoo duudhaa ayyaanicha ibsuu danda'uunis kan kabajamu jechuudha. Ayyaanni kun ayyaana amantii qofa miti jechuudha. Kanaan walqabatees ayyaanni kun ayyaana qabeenya uummata biyyattii ta'e kan galmee UNESCO yookaan immoo galmee kilayaa UNESCO fi dhaabbata mootummoota gamtoomanii galmee aadaa fi barnoota UNESCO irrattis kan galmaa'e ta'uu isaati jechuudha. Walumaa galatti ayyaata kanarratti namootni hedduun argamaniiru. Kanneen keessaas lammiileen biyya alaa yookaan immoo turistoonnis argamanii jiru. Sirna kabaja guyyaa har'aa yookaan immoo kan guyyaa roobii yookaan immoo amajjii 11 kabajamu kanatti Urufa Jaanmeedaa kanatti abboota amantichaa olaanoo dabalatee qondaaltonni mootummaa olaanoonis argamaniiti jiru jechuudha. Argamaniitis ergaalee adda addaa dabarsaniiti jiru jechuudha. Isaanis ayyaanni kun ayyaana duudhaa uummatichaa ibsu, ayyaana guddaa ta'uusaa kaasanii kanaafis kunuunsamuu qaba, dhaloonni itti fufsiifachuu qaba jedhanii kaasanii jiru. Kanaan alatti walumaa galatti jechuudha ayyaanni kun jalqaba isaa jala bultii irraa qabee sirna milkiidhaan kan kabajamuun isaa eegalame akka waliigalaatti hanga sirna xumuraatti ayyaanichi milkiidhaan xumuramuu dandeessi jira jechuudha. Gabaasaa ETV Qindaa'ee fi Tewodiroos Tolaa Finfinnee Urufa Boombii irra. Ayyaanni cuuphaa lumoo walfakkaatu naannoo Amaaraa magaalaa Gondoriittis bakka hooggantoonni mootummaa olaanoo akkasumas abbootiin amantaa fi
لمیلین بیا که صاف بیا لای دون سانی رگمانی تی سرنو تگرگراتین که بجامی جرام هیانی چی رو هم نشور که سابیه دی گود آفا گاما توره رو کتامی تکن که بجامی تاون سا مو عدتای ساجر امیم علی ده دفوتو گواز ساکنده سی Ayani Chupa, Magala Gondariti, Sirnaho Ata En, Kabajamejra, Ayani Cherati, Kantiba Bulchinsa Magala Finfine, Adi Adanech Habebe, Presidentina No Amara, Doctor Yilik Al Kafalo, Develete, Hordoftoni Amanti Chafi, Turistoni Biota Adunya Garagarara, Ufan, Idut Argamaniti, Ayani Kun, Bifamit Agata En Kabajamejra. Umani Ethiopia waljala chun nagenya amantan labsu hojira ol chudan kabaju akak abatu walitik aban mana amanta orthodoxi Ethiopia kes abuna Matthews za aksum wajage takla haymanot ummataf irgamanta dabarsani jiru. Nisaha basonna bagziavir basonna basomakakkal unatanya salamin anna zalaj ifikrin yemmiganabba yihillina mahandisnaw. Cubuira bilisa bahun wakayo fi nama gidduti jalalat uga fi nagenya tifufin sakabu fidam. Kana fuman Ethiopia hundi onne kulkulun waka kadachun nagenya biya Kenya tif arara gafa chukaba. Kuni yote buwanisa hedumi dagata. Kana gochu fis namni hundi Kenya nagenya biya Kenya tif dirkama isa bahun sammusa kulkulun wakayo sa galatefa chufi kadachukaba. Kantiban bulchinsa magala finfinne Adi Adanech Habebe ayyana cuuppa magala Gondaritti kabajata jirru kana yero garen shoror keessa abut rukutame jirutti ayyana kana kabaja jirra kanaafimmo gatiin ummanni Ethiopia kafale olaana waan ta'eef galateeffachuu qabna jedhani jiru zare bazzi malk salam hono yannan aschagari gize alfan lazare uqan baqan Harra halakanan nagenya keesatenne yero rakko darbine guyya har ragenye akuma jenne werara gare shorke sabut injifanne ayyana kana kabajajir kanafammo waqayyo galateffanna gootataraayya ittisa biya waregama gudda kafalnis galateffachu barbadna Presidentin nanno amara Dr. Yilik Al Kafalew ayyana cuupa hala tasgabba fi nagahan ummani akka kabajatuuf kan taasan raayya ittisa biya dinqisiifachuudhaan ayyani cuupa mallatto qaroomina fi tokkumma Ethiopia ta'e kana magaala Gondaritti bifa midhaagaa ta'e kanaan kabajuun adda isa taasisa jedhani jiru ximqatin ba Gondar maakabar ka xoorinnat dibaab woxxan yetaqazaqazawun ikonomiyaachin yemmiyannaqaqqaa naw Ayana Chupa Gondaritti yeroo kabajnu warana keessa baane dinagde keenya qorree ture yeroo itti sochoofnudha. Kanaafammoo magaala Gondar magaala nageenyaa taasisuu qabna. Kanaafammoo ummatni Itoophiyaa hundi raayyaa ittisa biyya waliin ta'uun shoorri bahan olaanaadha. Turistootni ayyaanicha kabajuuf gara Gondar dhufanis nageenyitti dhagaamaa ayyaana kana gammachuun kabajaa jiru. Hara Dambal Odola Hawat Tourism Tef Mijato Taanin Badate Almate Beksisuda Fujo Chajrachu Commissionin Tourism Oromia Beksiseram Ayani Chuba Magalabatu Hara Dambal Retis Hala Vayemi Agatin Fi Hawatumma Sadabalu Dandaun Kabajeti Olejram Linsa Fufa Baturra Hala Dambal Wajwel Kapseyana Cheti Kabajami Gabasa Katanutunu Fergiteti Magala batutti kan argamu Harri Dambal harawan iddo hawa turisti tawden dankesa isa tokkoda ayani cuupa barakanas bifa addatein kabajami olejira hararatti jalqabe hararatti kan cuburamu sirni ayani cuupa Harri Dambal bakka hawa turisti akkatawf xiyyeeffannoon irratti hojjetama akkajiru ittiyaanan komishinari komishini turizimi oromiya obbo Naggaa Wadaajo himaniru Harri Dambal kun wanna addate kan qabuda Toko farati harawan akabija kana kisa tijeran kisa gudina saatin sada kasa da fatar gama bidru rati bidru okan bidru mutara rati akas masemu kan mutara nka unikan ada rati hal gari te in hal gama chisun hal baye bifana maha watu denda un umani bayen hermate ayana chijal kama matmati sanrati gifama turira Ayana bifa ho'ata yin bifa kasitin iddo biratti kabaja munjiru asmalee jechaadha. Kun immoo hawwatummaan isaa baay'ee kan nama ajaa'ibudha. Harri kun itti fufinsaan iddo hawwata turistii akka ta'uuf misoomsuu irratti pilaaniin bahee abbootii qabeenyaa misoomsuu danda'an waliin hojjechaa akka jiran kantiibaan magaalaa Baatuu obbo Gazzaan Dajanee dubbataniiru. Inni guddaa fi baay'ee ijoon qabeenyi kun qabeenya uumadhaan jiru hin beeksifamu.
media rangeru adunyan beku warri biye ke sejeru snamon ni bekan na mota buras gamu biratin planit an mirkanae maltu esetti ta uqaba kanjeru tumramu tu rajrata isakka motu matitti qabanneru tikabenya artisuda aboti kabenya atrani tursi sano tontai bisomsani bisoma sana rauman ni katatti fayedamu dando umuda isa sakamotu matitti qabanne ujjajjeru hawasni kabaja ayani charatti argaman gama isanitin ayanichi haradan balaratti kabajamunisa hawatum masacimsus ni dubatu wonti fakenaf me hambale mesha ba etujras kes nwa qedisat kanamsun ba etujra samu wana kemuzemitochene achikes sakao homninjiru mo kana motummanis adaf turizmin ille wan kana tilale gesetin durana famu akatojet makatasun mo yemamadano haltesu misa baaye namatola mor demo iddo kana beksisu dafi kara visitoromia sagantana kasi qopaye namikamiyu finfinera dufani astargamne nusqa iddo kana baaye promote gochu dafi nanno kana astargamne ra tabotoni bakka addadati odolla ma ra dufan dabrasinafi dabra galila ra dufan walakkasati wala eganiti naga walgafatu yechud har kunmo taten kunmo addata yemu kanati farfatonni bakka dufan kesettu farfatonni mahaberaledata zedabra cion jedaman finfineda kan dufan afanoromotini safana marifanis baye addata tajajlu isanimmo ulilil amfarfanna dan sirna kan ho isani hogga kudani fojin tajajla jirraachu sochin commissioni tourismi oromian ayana cuppa barakana haradan balratti kabajemu egale kun bararfutti hawattum masada baluf buratu himamira ayan katrafe cuppa bulche samagala ambofe bulche samagala nekamte tese sirno tsagaragaraten kabajemira ordofto namantichas cuppa gofta yesus kana yero yadaten ifamafe jalala walef qabanchimsun worrenerke qalle yesgargaru akqaban botnamanta sirne chara targaman ergade bersoniru gabaswa jeredmot communication bulche samagalo ta kaneni ababayo kafene ketanu tsikendese ሆርፍቶት ኒያመንታ ኦርቶዶክስ ማጋላምቦ ፊናኖሽስ አያና ጮጳ ስርኖታ ጋራጋራን ከበጀኒሩ የቃለ ገባው ነው እሺ 53000 ብር ገብቷል አማረነ ክርስቶስ ባቀይ ነው ግዱጋለ መጋለቲ በካቡልቲ ታቦታቲስ ታቦት መናመንታ ኦርቶዶክስት ገራዶ ወልፍናፊ ከበጃሳት ገገሰኒሩ ቡልቺንሳ መጋለነ ቀምትትስ አያኒ ከተራ ፊጩጳ ከበጀመር ህርማቶትን ያያንቻስ ነሞ ተርቀለ ይገርጋራ አያንቻ ከበጁ ቀብነ ጀዳኔሩ ጀልቀበ በገበል ንጌ አያነ ጋሪ ንተሄራ ባ ወለ ያዘኒን ዋንቀም ኑራ ሳኒን ስገኘ አያነ ከናን ወሊና ከገበኑ ሁንዱማን ሳኒ ገርጋሬ አቁመ ከኘት ሳኒ ወጅን አከደበርሲኑ ይያል በጋ አያና ጮፓ ነጋዳን ገሰን የቾ በርባዳ መተክርስቲያን አማራኩ ፊውም መቶታ ኢትዮጵያ አማራን በጋ ያናው ጋገሰን የቾ በርባዳ ካንቲበን ቡልጂንሳ ማጋለነ ቀምቴ ቦቶሌራ ረጋሳስ አያን ቸር ተርገሙን አያንች ከንጃለላ ተኩማ ፊነጋ ተውይብሰኒሩ ጋዲ ኦፍ ቡሴ
سمير رجرا چوتو قبو على نماف جالالا قبو على نماهن دماف نگا جالالا عرارا في افما چوبو گوچوداف غربيا لفادو في هوجي گگسا ولان کتا للبا بيا گدن ولگا با ابا ولدا غابريل ابابيس گفتان يسوس كريستوس هركا يوحنسيت چوبموف گليلا را گرا يوردانوسيت اديمي جدانير يسوس هركا يوحنسيت چوبمو دافي گليلا را گرا يوردانوسيت اديمي جدا كلكلي چابا وانگيلا ماتيوس گليلا را هركا يوحنسيت چوبمو داف گرا يوردانوسيت اديمي يوردانوسي مو اينو جرا يوحنسيت جرا يوحنس امته وندما ولتي قبه چوبا غابي چوبا توري اوردفتون امنتا كاتوليكيسي ايانا چوبا گفتا يسوس كريستوس كنا سرنو تگرگراتين كبجني اولنيرم ايان نكون حالو ما سونا منتا في اداسا يگت كنان الوتاف دربو كقبو في رتو جچمو كقبوس ابوتين امنتيچا يادچيسنيرو تامنگرماتو دبلت ساگندسي ኦርዶክስ የአማንታ ካቶሊክ ኢትዮጵያ አያነጮባ ኢየሱስ ክርስቶስ ደምቢ ወናማንታ ግራግራቲን ከበጀን ስርነ ከበጀ አያንቻረቲ ከረና ፊፋርፈናን ግራግራ ኦርዶክስ ተአማንትቻፊ አቦቲ አማንታቲን ታስፋሜራ አያንጮባ አያነዳሊናማ ጭቡ ሳራቲን ቁልቁላፊ ቢልሰቲን በየደከንጀረንሞ አባ ቆሞስ ፍሳ ታፈሳቲ አኩመ ክርስቶስ ኑጃለተ ኑቲዳሊናማቲስ ወልጃለቹ ወልከበጆፊ ነጋወሎቲፍ ኦጀቹ ቀምነጀዳን ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ የነጻነትን ጎዳና አብሮን ሊጓዝ ጉፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳንዲ ቢልሱማ አራ ኑወሊኒ ማሉፍ ቶናሎኒ ትደለቴ ለጋ ጆርዳኖስ ትጩባ ሙዳን ጥቡከ የነራድቄ ፈከኛ ስኑፍቴ አሊና ማሆንዱ ፈከኙማ ከነፈዳቹን ገራ ቀልቢ ኦፊት ዴቢውን ጥቡር ራፋዩፍ ጩባማ ነሞ ተረከተን ያደታ ዋኤማቲ ኢሳፊ ቢጄሳኒ ያዳ አያኒ ኩኒ ኬሱማቱ ሐላ አመከሰ ጅሩን ዋኤ ነጋፊ ተኩማ ኬኛ ከንቲን ከለኖዳ ህርማቶን ከበጃ ያንቻ አያንኩን ኢትዮጵያን ሰደርካ ድለልኛ ተከበይ ከምቱ ካንታሴ ደጅዳን ከነዋንተ ኤፊስ ጎቻለፊ ሶናሌ ጋሪ ጅራን ጭምሰን የጉዳን ኢትፎፍሲሱን ከነበርባጭ ሶከተይፊ ፈከኝማ ኢየሱስ ወርደፉ ነጋፊ ያላላብጣባቹን ከነበርባጭ ተውሂማን ኢየሱስ ክርስቶስ በተጠመቀ ጊዜ ኢየሱስ ክርስቶስ ጩባሙንሳ ኑፍ ፈከኛ ተውፊዳ ኑትዳሊ ነማ መቃ ኢየሱስን ጩባሙኑ ሁንዲ ከኛ ፈከኝማ ሳሁርደፉን ዋን ጋሪ ወጀቹን ዳሎታፍ ፈከኛ ተውቱ ኑራ ኤገማ በእግዚአብሔር ፍቅር አንድነን ብለን ምናስብ ክርስቲያኖን ጃላላፊ መቃ ኢየሱስን ተከተው ከኛ አመኑ ሁንዲ ጃላላ ኢየሱስ ክርስቶስ ኑፍ ጀቸ ዳላቴፊ ጩባሜኑት ያገርሲሴ ወርደፉን ሚራሰናን ጅራቹቱ ኑራ ኤገማ ጀደኒ ያዳ ክርስቶስ ሲወለድ በበረት ሲወለድ ኢየሱስ ክርስቶስ ፎናሎኒት ይወለደ ህየሳተ ይወዱፉ ፍዮ ጎዳኑ ነጋ በርባዱፍ ጀዴቲ ነጋ በርባዴ መለ ቴሶ ከበጃረንታ ህንጀነ ወራነን በነስ ህንጀነ ከናከ ሰከኛት ፍረቹ ቀብና ያንዳንዳችን በፍቅርና በሰላም ተኮንተ ኮንኬኛ ዋይ ጃላላን ቢየኬኛ ከንቲን ጉዲስኑ ተውቀበም አያኒ ኩኒ አያና ተኩማን ከበጀሙዳም ጩባጀቹኒ ሞ አራራ ነጋዳ ጃላላሲ አያኒቺ ከራነጋተን ከንከበጀመዩተው ኤባ አቦት የመንታቲን ጎለበሜራ ዳውቶታ ኦዴፈኖ ወን አያናን ወልቀበተን ከሳይሮባንሞ ፕሬዝዳንትን ሱማሌ ላንድ ሙሰቢ ፓርክ ኢንዱስትሪ ሐዋሳ ዳወተኒ አፍራ ሚኒስተር ሙሜ ዶክተር አበየ አህመድ ታሰኒፊን ጉያ ከለሳ ገረ መጋልፍንፍን የከንፈን ሙሴ በህን ሶሶቺ ኦጂ ፓርክ ኢንዱስትሪ ሐዋሳ ከና ዳወተን ይጅሩ ዳወና ከነረተስ ሚኒስተር ማለቃ አህመድ ሽዴ ዴታን ሚኒስተር ድማላ ሬድዋን ሁሴን ፕሬዝዳንት ሲሞቱ መራኖ ስዳማ ደስታ ለዳሞፊ ኮሚሽነር ኮሚሽን ኢንቨስትመንት ፌደራላ ለልሴ ነሚፊ ኦገንቶኒና ኖፊ ፌደራላ ከነን ብሮ አርገመኒሩ ወጂገገሳን ፓርክ ኢንዱስትሪ ያዋሳ በፍጹም ከተማ ሶሶቺ ሆጂ ፓርክቻ ከንዳዎች ሰንዮተው ገሄድ ንግደብየት በየነች ሱከሰቲ ፓርክች ቀቡላልች ሱዳን ይፍሰከነኒሩ ፕሬዝዳንት ኢንሱማሊላንድ ሙሴ ቢዳውና ሳኒት ገመዱፊ ወንተርገን ከኒሳን ራጀፈች ዘታውስ ይፍሰኒሩ ኦዱ ገዳትንሞ አርቲስቲን ገመሲ ተኩማ ኦሮሞ ወለሎፊ የደሎዳን ፋዬ አሮሞታ ሁንዳፍ ገላካኤ ኖ ጎበና ዱአና ዱኛ ከነራ በቆተኒሩ ኦሮሞ ከሰት ደለቴ ከንጉደተን ሆን ጉድና አርቲፊ አፋን ኦሮሞ ከሰት
kennan qodasani gumachun kessa kannin qodasani gumachan kessa isan tokkodam artistun yon yero erada fe debe samudaten yalarra kan turan yoto umrisani wagga saddet milam fasani tadunya kan rabqoteni corporation in broadcasting ethiopia subqocho artistic ali kanan gadda gudda tadagamebsa mate frota fe ummeta oromo maraf jejjebine sawera bokochu artist noogo bana lalchi sudan motumana no oromiyase ebsegaddat dagam ebseram noogo bana hindune injefan nofi bilisuma menromo gonfate wore gamtota oromotif dugabawdaf deme jeda motumana no oromiya ebsekenen namni dugan artidaf jiratu kaumsafi galmisa ummetadam ummata fjirata non artisti akasiti ummata fjirate bilisuma sadofi qanani ummata romotif qabsaye artisti no gobana qaqali won qabso romo kesetti arsa qali kefalat ron kesa isan anga fadas jeda motumana no romiya fsatin non yero dargagumma satti sirna fiudalota sirna barre dergina kasmas yero bulsin satti pelef kesettes debafia cucca ummata saragature mormudan qabso gudda tasisa artisti ture jolluma sarakase gare muzika frenqallofe beftu ganama jadamutti makamun ogumma muzika igalem in wallisa qofosontane meshale muzika tabachudan ogumma ajaibas namakabudam meshale muzika kannenakka gitara barsisa tokkomale fede fe kakom samata satin kanbarate kana qofosmeti artistun yon meshale muzika keyboard dabalate bezi kannembro hal ajaibatin tabachu artisti dendawdam sagale sakilo lesanan gudina arti romotif gumata jabata sudan cinatti imota senafi tokkuma romo cimsana kasmas roro umato romo raggahature mormun umata damaksu kesatte gehe guddas artiste tabachature dam nuhon nama hacuccafi garbumma jilbenfa garbummaf jilbenfato inturem derderruman qabso umata sat makame umman romo damaqe wal damaksu akka qabus barsisaturem furtura ko romo tokkumato akeke caro mumma jalet danta romo kakabajamu subachise kana gochu satin dina diofi fagos rifachi seram akumani welle satin akeke tokkuman romo itite romon kaba kibba baadia waldage gaddisa tokko gaddisa tokko jalet welge serbonisa bay enis waye tokkuma ummata fi qabso walqatumman kan walqabate dature gamesi arti romo wallesa akademami awfi dagge fatamein qufamni sanan tokkuman romo tichuke setti qonni gumache dalota gara dalota tikandarbe jiratu dasjira ebsimotu manan oromiya base qabsawni gameyin kannin akka general tadese birro mammo mazemmer waqogutu gudnatum safi jarra bagada fribilisumar oromon annamacha jiru buura ka anmale ijan inergine annamachu daf cerra inergane noongaru freq absosa ijan argu daf cerro miras jeram wantef non injefanno oromon arargate mirga babiyuma oromon gonfate haqa oromon mirkane fechajru bilisuma man oromo gonfate gototo oromo qabso kesetti woregaman buwa qabsosani dage susudaf gara akradake artist niyo gobana freq absosa ijan arge bilisuma oromo dan amefe mirga umman oromo gonfate woregamtuma oromo fula rabbi jiranitti himam kanaf nuhonin kanaf nuhon indune jenna harda lubbun darbanis gaddunis lubbun darbusan itigaddinus hojin isan olman ummat oromotif oles barabaran jirata jedera motumananno oromia ibsasatin dawatu tikenya odu saati kana fqamno son tumrin dure jo wensanin rede budan sin yade chisa ayan chupa magala finfinne hurufa bombiyo kan jan meda dabalete kutale biyet gara gara kesette surno ta dadatin kebejemera